Shaay har'a dhufa boru dhufa jennee akkana bannee taa'u jira nuti. Baabbilee. Eessa? Baabbilee. Abo guyyaa takka waan inni itti ibsishaa wallaahi. Eh ibsishaa. Labbeen bir. Qoy siifin bana qoy. Qoy siifin bana viidiyoo Mee fuula asii. keessan banadhaa maal isin argaa hin jiru ani. Homaa hin jiran isaan. Inni hidhu wayi. Ibsishaa. Woo woo. Biyya Arabaan dhuftu. Baalee waliin geette. Biyya Arabaan dhuftu. Baalee bar na jalaa sutuu diddee ganaa bakka baay'eedha. Osoo waliin hin ga'iin deebitee sii dhumatti Biyya akkasitti. Arabaan dhuftu. Eessa jirta si du'atti? Biyya Arabaa jirtu. Riyaad jira sideessi hojii re'ee eegaa jira fakkaatayyuu mana keefi. Riyaadii miti anjoo mana Ziyaad jira. Foloo godhaa fi Ziyaad jira nama. warra as jala jirtan kana foloo godhaa suduu ka jedhu kana. Ziyaad jirta? Yaa. Oh, አንደኛ በረት አንደኛ Wallahi ijoollee Saudii. Ziyaad jira nama. Asakana. Ashuuta jira nama. Kophee baasaa barraas biyya Arabaa kana. Tom. Nama biyya Arabaa jiru Gaaddisa wayii jala fakkaata. dhaabannaa kun. Tana Innaa eessa jira fakkaata mee na laali sirriitti. Stand up. Biyya waaqoo waan jirtu fakkaata. Mukkana duubaa kanaan agartanii miti. Mee dhufi. Mee. Re'ee tadhiistee haala si. Mee biyya. Baalee yeroo Qilleensi kun ni biddaata. Amma ati baabbileen dhuftu? Araan dhufaa. Egaa kootu gaa maal? Ispoonsaruu abaa baanno. Ispoonsara naasirraa ta'a. Bakka aan dhufa. Haramayaa ga'e. Haramayaa moo baabbilee? Lachuutu Lachuu haramayaa. Haramayaa geessee Haramayaa gahee Awwadaa. Awadaa gahee Harar geessee baabbilee dhufta. Nuti boraddaa manna kan si galee Egaa kootu fiigu. Warri as jala jirtan kun 300,000 suduu ka jedhu kana foloo godhaa fi. Waan isin jedhu naa inni miitira taa'eera. Maqaa kee. Natti hin qabinas. Natti hin qabin. Suudii ka jedhu kana foloo godhaa sukkuruti ibsa. Warra as jala jirtan kana foloo godhaani. Ni bannaati. Siraa kaase hayaa sa'i kun hoom. Awura. Wanta faamilii kana dhugumaa yoo ka dhugumaan jecha asillee jaalatanii illee ka jaalatan ta'e jecha. Mee namni nama 1000 mee nama 1500 jechuudha. Nama 1500 mee follow naa godhu. Kama dhugumaa si jaalatan wallahi. Siraa abbatti. Maal jedhan? Anillee follow back nama waraan deebisa. Kam? Nama si wal arguu badu wala wal argee. Kana. Inni bannaati. Sida isinlee gaddarra. Maraa gaddarra. Wayyee wayyee. Guyyaa takka waan na goote ni yaadatta. Silkii kiyya san ni garsiisa. Fidimee mee silkii kiyya san fidimee hin garsiisa. Fidimee na irraanfatee jira ni yaadachiisa. Haaya akkami si irraanfadhu? Fidimee silkii. Gaafa akkana ciistuu takka. Yaadattee yaadattee. Maal jette? Gaafa akkana ciistuu takka live irratti. Laal waan ati na goote laal. Billaa alee kalaa. Maaltu ture si gaafa kana qooyate akkasi ciistu? Maaltu as jala jiraa naan? Maaltu ture si jedha gaafa kana? Amma diriirfatte fakkaata. Akkamitti akkasi live irra ciifama qooy? Kaatee jirti. Ibsaa ciisutti hin jiru bara akkanatti ciqilfadheetiin jira. Baajaju kan deemu. Caanoo. Fuudhi silkii tadawwaleef maaliif dawwal? Guys. Baalee roobee fi agarsiisnaa deema. Ibsaan meeshaa. Baalee jira roobi. Baalee biyya waan irraa baalee roobee. Neetwoorkiidha. Networkii isa qabeen. Nuti follow nu godhe sila. Jirra wallahi. Alhamdulillah. Tokkocha garbaa ganda keessan dhaqee dhagarree isheetiin baalishu. Maaliif beekaan? Malee dawwalaa oola namni yoo takkan kaasin bakka hin dawwalina. Eessa amma safarri kun teeknika? Adee abbaa ishee kana fuudhuu. Go sleep, go. Baay'ee gaariidha ibsaa wanni akkana rabbi sodaadhu. Samiyyoon tun maal warrabsitu? Bareedduu isiin warrabsitu sitti hin dhaga'amtu. Haa isin arrabsitu isin halkanii guyyaa akkana arrabsitan mucoon tun uummata kan jenne jecha sii xiqqishaa tokko qabdanii waggaa akkana fiigaa oltanii gaariidha. Ati obboleettii hojii dhalanne. Amma duraatis nu arrabsaa turte hin dubbanne bara nu arrabsaa turte bara amma duraatis. Harargee caataa jimaan isin wajjin deddeebi'aa isin jechaa turte. Na dhageessiitiin hima na dhageessina kee karaa nagayaatiin obboleettii teenya maatii teenya akkanaa fi akkan kanarratti walitti aarreettee yoo mucoo tana dhiyaatte wallaahi isin dhiisiif ijoollee xixiqqoo mana sana onneetee wajji taphati maatiin ijoollee xixiqqishoo isin obboleeyyiin. Dhaggeeffadhu obboleettii kiyya dhaggeeffadhu obboleettii kiyya. Abbaa biyyaa ni beeyta abbaan biyyaa namatti ati waliin dhaloytu waliin dhaloytanii nama jawwaala waliin dubbiftanii itti dhaqee dadhabe obboleessi Naasir Hamzaa itti dhaqee dadhabe si galaa. Miciyyoon tun nama dhageessu namnummaan akka maakii dhagalaadhaa dhigisaatis hin jiru addunyaa tanarra si galaa. Nama sii hin dhageessu nama sii ni tuffatti nama biraa garuu jecha tokko dubbannaaniin ol kaatee uu jetti dhageessee si galaa uu jetti nama Because tokko. Namni biraa san isii xiqqeessuuf hin yaalu reebsa haga dhugaa sanii obboleettii qabna. Nuti nama keenya Nuti kana isitti maaliif keessa kabajnee ol hin qabne? Wallaahi lazim ana silaa raana taate amma raadde fiige muciyoon tun obsa siitii fi jabeenya siitii fi kaayyoo siitii malee. Wallaahi ana osoo taate maraadde fiige akka dhalaa takkaatti. Garuu isin daranaa jabaachaa deemti. Yaa ibsaa keenya mee dhiisii abo haa jiraattu jiruusi dhiisii mee haa jiraattu. Gaarii miti akka kuni. Nama isin hin dhageenye, nama waan ati mee ati yaa bareeddoo miqiyootum sin dhageessu, yoo ati bilbilteef jalaa sin kaaftu, yoo ati mana sii kana ol galtee akkanaa nama kana dhiisii, nama kanaa wajjin illee tanan tuqini jetteeni si gad darbiti deemsi hin jetti, kabajaa usuuf hin qabdu. Isin maa rakkattan yaa bareeddu ta'e? Isiniin kun maa Because cinqamtan? Wanni isin qabnuuf ni beektaa, mucoo tanaa nama jaalalaati. Maakii jechuun nama Oromoo guutuu ija takka laata. Osoo har'aati itti dhiyaattee, yaa maakii teenya akkana akka abooti jecha ruumii si seentee ijoollee quraana qaraasisuun ture yaa ibsaa. Muciyoon tun si ol neeyitee. Quraana qaraasisuu miti bara, keessaan wajjin haasawaa turre bar. Maakii mana sii seene, quraana qaraasise wajjin haasawaa turre keessaanis bara, akkasuma bar na beekti baran. Eeha, duba akkasitti itti dhiyaattee tumamee yoo ijoolleen biraas itti saka kaasanillee dhiisimee muciyootan jetteeni suutatti dhiyaattee, laal nuti dhalaan tun ni beektaa, yoo niitii hanqina qabaannellee suutatti dhiyaattee gorsuu qabda malee isii bira kottee haadha xuyixee maarrigisee xuyixee namni kun haadha fannisanii malee jaanii eenyu sitti as dhiyaate yaa caala obsaa keenya. Bar nuti nu dhalaa hin jenneeni bar. Nuti anamma maayikii Niin itti beeka. dhalaa uufis dantaan qabu, isiin na dhalaa uufis dantaan qabu. Akkuma nan tuyne nagaan haa jiraattu, bas kabajaa siif si galee. Okay, hayyee, amma dubaree yoo nagaa jiraachuu jirti maaliif footoo sii gad deebista? Si dhuftee ibsaa kan Amma bar amma dheengadda ibsaa fuudheetiin muciyyoo tanaa fi ibsaa wajjin maxxanseen siin jee bar, congratulation. Arkee gaa nama ijoollee wajji haa maal qaba footoo wajji hoon namni wal fuudhuudhaaf. Okay, ana wal fuudhan jedheemi, ijoollee wal hin fuuneemi, ana maa arrabsiti duba isin? Mee adda zanniin badini feesbuukii san jala deemi, akka kasiitii fi kana ta'e ilaalime. Boo viidiyoo baneen agarsiisa, bareedduu aleelee, kun akka kasii ta'e 156 qaba. Hayyee, ka isiidhaa 156 qaba, ka isiin tinaan arrabsitee block na goote. Ka isii meeqa qaba? 200 fi wayi kasii. Ka isiin block ittiin na goote 156 qaba follow. Okay, saniifin siin jaa kan nama biraa. Kasii 200 fi wayi. No, taayi si gaarii miti yaaboo. Isaa keenya boodatillee dhibba ni lamaa qabamta. fi wayi friendummaa walirraa qabnaa obboleessa kiyya. Wallahi zanni itti batu jirta. Mucayyoon tun alaaluutu kopheedhaan jannata seenti. Alaaluutu. Wallaahi. Obsiniin Inni irraan fudhatiin yaa ibsaa keenya. Waan Obsiniin salaatu laala. namaaf kan inni meedhise. Hayyee laalime saniifis hin jaaba. Blocksii ni jira bar, gubbarra ta'a bar, blocksii baasee si agarsiisuu hin danda'a bar. Eegaa dhibba Blocksii lamaa gubbarra kunoo 150 jechaa barreessaan jirani, kunoo commentii jalatti 150 jechaa barreessaan jirani. Ani mataan nu dhoowwee jira obboleessa. Kan takkaa live irraas bila kana turee hin beeku. Nageessitti haa ta'u ibsaa keenya, akkuma na kabaje rabbi si haa kabaju. Mucayyoon tun obboleessi teenya nurra xiqqoodhaa fi qabii yoo isiin badii balleessite itti hara keessaatiin koottu malee halkanii guyyaa namni tokko uummata ka gisee qabateetu maalu. Wallaahi namni nama tuffata. Maatii san hin tuffatanii beeku. Atuma kana tuffatanii. Maaliif nama takka hogguu takka yoo komatan is okay. But every day mucuma takkitti kana mataa gallaqsaanuu footuma tanaan bar bismillaahidha. Footuma tanaan deddeebistee hoggayyuu gisee akka zachaanii oolte namni nama xiqqishoo kabajaa keetillee ofirraa gadi hin buusin, ibsaa keenya dhiifama wajjin hedduun si kabajaa dhiisi. Haa jiruu sii jiraatu. Rabbumaa ijoollee ta'e tana darar intala tana wajjin wallaahi. Yaa ijoollee teenya, waan inni isinii godhu hin qabu. Rabbumaa cinqee wallaahi ijoollee teenya tanallee. Intaluma tanaawu. Silaa heerumteetuma intaltummaan tunu galte isiin diimtee firra. Feesbuukiin isiin kasiitii himti naan jettu kanuma siiti laa, feesbuukiin isiin block naan gooti. Wallaahi feesbuukiin kanuma siiti. Shakkii takkan godhina, wallaahi billaahi. Feesbuukiin isiin na haaddee bareedduun teenyaas 200 qaba jette. Kunoo feesbuukni kanuma siitii mi rabbicha. Ayii. Mee maakiin tun as jala teessee isii dhaggeeffatu jirti. Maa ol galtee akkanaaf akkana rakkoo tanaan qaba hanjiin. 150 boo, 150 block na goote. Facebook Messenger waliin haasofina, duraa waliin haasofina, sayii maal taatan? Duraa waliin haasofina, waliin taphana, waliin kofallaa. Gaafa ijoollee mana si qaraasistu kottu qaraasisi messengeraan barreessitee naan jechaa turte. Ni beeka ani barra ani bareedduu baadiyyaa bareedduu aleelee beekeetumaan ayyee jeen malee ni beeka baran. Si galee? Wallahi maayikii daachaa jiran kun ola. Khalaas gaa duuba. Maal balleesseen bila kuna gootire? Maal balleesseen na arrabsitire achiin? Barreeffama naa barreessitee hoolaa afaan bal'aa maal abbaa keetii si galchinaan jettee bila kuna goote na qaqqabdee. Ana arrabsitee duba isiin aara baati ana aran ba'u hay aareetiin akkasitti hafaan na arrabsitee gaafa block na goote namni tokko gaafa jecha siin je'ee si biraa block si godhe ati kam taata onni maaltu si dhaga'ama maaltu si dhaga'ama mee akkam jettee yaadda nama sana yoo irraan kafalanne silaa isiin gizee block si gootu sana achumaan cal jettee uste atis odoo block sin goone si arrabsitee uste arrabsitee irraa kafalatta takkaa fi takkaa biraa deemta. Hogga namni garuu si arrabsee block si godhe hay eessaan aarii san baata? Aarii san eessaan baata? Hin agartu bar. An amma kunuu aara na baasaan jiru kanumaan asirraan arrabsaa jiru kunuu wallahi aara na baasaan jiru aaraan akkachitti aaree. Aaraan akkatti bakka sanitti aaree kunuu aara na baasaan jiru wallahi. Silaan akkachitti aareen halkanii guyyaan irra deema osoo nama tokko ol hin galchine miciyoo tana halkanii guyyaa gad deebiseen wallahi jiruu isi bishe balleessan si gala jiruu isi bishooysan dantaa tiktokis hin qabu dantaa hawaasni hordofuus hin qabu. Wa takkaan beekamtii as gubbatti harkachuufis hin barbaadu fedhii hin qabu sii galee? Maal abbaa kiyyaa manuma isii sanittuu mana jaahilaa seenee qur'aana na qaraasisuu sanuu anuu dogongora wallahi yaa rabbi kiyya dhiifama naa godhi astagfirullaati mana intala tanaa seenee qur'aana qaraasisuudhaaf hanguma sanuu wallahi billahi jaahila bira jaahila umaa hin beekne yahudaa bira yahudaa amantii islaama irraa waa takka hin beekne wallahi billahi yaa rabbi dhiifama naa godheti sii galee dhamaatu umaa hin beekne tana bira wallahi billahi aboo tana jaartii Israa'iliidha. Boo miciyyoo miskiinaa dhiisi gurbaa jaa kunis yaa akii. Booji'amaan kun booji'ama. Badi atii dasii booji'amtee jirti atii tanaaf akkana jetta. Tana gadi galoo naman taane ta jaarsisiitu jibbee gartee ta biraa irra fuudhee jaarsisiitu gartee tana wasa kan tala naman kabanye ta warra siin kabanye jee. Bar boo ija ibsaan bar akka nama tokkotti asli dawwaleeti asli maaliif miciyoo tana akkana arrabsan sababaan ani si jaaladhetti miciyoo tana akkana arrabsanii jee. Laa jeen asliin. Waan biraatiin arrabsu jiranii sababaa keetii miti jeen si galee erga akkas hin taane haa arrabsanii mirga qabanii anilleen hangaan arrabseef dhiifamaan gaafadha jeen mucaan wallahi dhiifamaan gaafadha jeen si galee dhiifamaan gaafadhaa jeen kalaas si galaa. Otto hogee natti erga kunoo maal abbaa keetii sare. Dhaggeeffadhu maakii dhaggeeffadhu laal arrabaa naan arrabsite san arraba naan arrabsite san anis niin qaba arraba akka keetii. Sii galee? Arraba naan arrabsise san anis niin qaba arraba akka keetii. Gad si deebiseeti dhukkee sirraa kaasa arrabaanis. Sii galee? Ana qofa arraba qabaa jettee ati na arrabsite. Sii galaa? Waanin TikTok irraa gale si fakkaatteemi? Waanin TikTok irraa deeme si fakkaattee bar. TikTok irraa galee jira. Maarreedha jetti bar teessee garee keessatti. Wallahi.